Rabbi gabbartan gabbarri isinitti hin qaana'u. Nama Rabbi gabbaruu dide, ka ulee Muusaa baadhachuu dide ulee Fir'awnaa Rabbi irra haa jedhimi. Gaafa Rabbi gabbaruu dide Rabbiin gabra nama biraan nama godha. Ta bitan nama qaalooyti, ta gurguran nama duraa rafisti. Dhiiraa fi dubartii silaa kamtu qaaloo qaba, kamtu reedduudha? Dhiira moo dubartoota reeddu? Dubartoota reeddu akkasimi? Isin bara immoo gabbaatan intala abbaa fedhee cabsaa seentanii fuudhuu dandeessan akkasimi? Isaan ni dandeenii? Hin dandeenye. Isiniif isaan kamtu irra qaaloo qaba silaa? Maaliin akka Rabbi isin rakkishe jedhe? Aboo Rabbi isin haa qaalessu. Ka isaan kana qaalessu Rabbi isin haa qaalessu. Isaan illee ammallee Rabbi haa qaalessu. Akka qaaloo qabanitti hin qaaloo hin beeku. Dubartii muslimaa qaaliidha, kabaja qabdi, sharafa qabdi. Akka dubartii biraa qullaan deemtu rifeensa sii namni harku, qaama sii namni harku, sattarattee shaffanattee deemti. Namni bakka hundaa mul'anne akka titichaa bakka hundaa hin qubanne kan namni hundi hin tuqanne qaalii moo qaalii miti? Qaaliidhaan baana. Kanaafuu akka silaa qaaloo qabanittuu hin qaaloyne Rabbi haa qaaleessaniif hin jee ammoo dargaggoota keenya nama Rabbi sodaatu nama ibaadaa qabu hedduutti hin qaaleessin hawwan keenya waliif gallaami. Namni intala namarraa fuudhe kabaja qaba, sharafa qaba, kabajuu qabdan. Nama intala naa kan naa jee isin dhufu imaana qabaannaan walii galleemi. Akkas isin ammoo du'aa ifi godha. Woomaa jira bakka teenya tana. Bakka silaa qaala'uu qabnu Rabbi warra kasheesse beeknu malee wanni hundi qaalawaatuma deemu jirti. Ruuzallee hanqanneen baana. Si galtee du'aa ifi godhuu qabna tan akkasittiin isin dhaammadha. Inshaa Allah hawaasa keenya yoo jiraanne gaa deebinee gaaf tokko balloo irra walumaa agarra. Rabbiin irra jiraachisee akka hedduu keessa dabarsee kaleessa nuti akka dhufnee isin dura dhaabbachuu miti halaala irraa sagalee teenya ta'e isin bira geessu dhageeffachuu yakkamaa turtan akkasii nimoorii liqimsaa turtaniin baana. Hawayyaaneen sodaan nujuu kanamaa dhageeffattan jedhanii kaa. Gaafasuma wani injifannaan sodaannu jechaatuma turre akkasuma taateemi. Ammoo dhugaan fakkaattu gaafas akka feenu nuu tahi ballichaas mataa dhahi gaafa inni san kaa. Awwa dubbiin gaafas jajjabduu beeku. Kanamaa dhageeffattanitti ni horii liqimsaa turtaniin baanna. Yaa lammiituu kan bahaa dhihaa haa falmannu tokkummaan kaa. Yoo as garaan nu qabbanaawaa gumaan ijoollee teenyaa ni bahaa gumaan ijoollee teenyaa. Gaafas waa dhugaan fakkaattuun baanaa ijoollee teenya. Rabbiin gumaa ijoollee teenyaatiis baasee ballichaas mataa dheenurraa kaasee keenya bakka isaanii nuu buusee arra sagalee teenya osoo hin taane nuti dhufnee isin dura dhaabbachuun bilisummaadhaa beekaa. Akkana moo kam Rabbii bakka tanaan nu geef alhamdulillahi rabbil alamin. Hiraar kalee keessa ture numa beeytanii mi'a jira keenya. Jiraachuu dadhabnee biyya tanarraa ari'amnee biyya namaa keessa alaan alaa turre. Qawween irra nu eegu jirtu sun takaleessa biyyaa nu baafteen baana. Arra immoo namaa jijjiirame malee isii waan jijjiiramne sanumaa beeku. Arra immoo eegumsa nuu gootee nu eegu jirti. Tunuun himaadhaami. Hiraarree biyya namaa keessaa yaa Rabbi sumaan nu godhe orma baqatee jiraatu. Yaa Rabbi sumaan nu godhe orma baqatee jiraatu. Nuuf gahee nurraa guutime haalli keenyallee nammaatu. Dirmaduu nurraa guutime haalli keenyallee nammaatu. Duris baqachaa rakkachaa dhokachaa tumaan as gahe. Osoo gammadeen kokkoblin rifeensi adiin nabbahe. Yaa Rabbi yoomiin fayyame waan gaarii harkee dhagee dirmaduu nurraa guutime nutis gadaan keenya gahe dirmaduu nurraa guutime nutis gadaan keenya gahe. Alhamdulillah as geenye ulamaata keenyaan nu duuba jira. Sheekha keenya Sheekh Aliyyi Dadarfaatu as jira. Isaan dura dhaabbannee haasoo dila kana haasa'uun nu ulfaa'ee ture. Asumaan yoo nagee walitti dhaammanne gaariidha. Qeerroo barree jajjabeeto yaa jajjabduu akka feerroo leenca gooticha aggaaroo abiyyi ol baafte booroo shanyii jaldeessa qarqarroo wayyaanii nyaachifte haaroo. Dubbadhu dubbadhu jetti taan dubbadhus taan na dhufte waa'ee keessan kaafnan yaadadhu nyaataa fi dhugaati yaa lammii too wal qabadha naaf jiraadha nageetti handhuura Oromiyaadha wal garree Finfinneetti. Handhuura Oromiyaadha wal garra Finfinnee. Handhuura Oromiyaadha wal garra Finfinnee irratti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar!